maaliif akkas gootee ani obboleessuudhaaf iyyuu jedheenanii mucaa kootiif jiraachuun qaba jedheen of duuba deebi'a. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jechaa mee lammiif keessummaa subscribe like comment gochuudhaan jechuudha na jabeessaa siniin jedha. Ani Ruutaatti homaa tokkoyyuu dubbachuu hin barbaadu jechuudha. Osoo fayyaa qabaatteetti ta'e akkana hin taatu turte jechuudha. Haala kanadhaanis hin arrabsamtu turte jechuudha. Kanaafiyyuu amma dhimmi nageenya Ruutaa dhugaa dubbachuudhaaf na shakkisiiseera jechuudha. Ruutaa ati dhugumaan haadha luuliitii? Mucaan maaf akkasittidhaan xoolagee akkasittidhaan huqqate? Sababni isaa hoo? Ergaa gaafa garaatti mucaan kun si hafeetii ciqicidhii dhaggeeffachaa ji'a 9 fixee har'a ji'a 8 immoo dhalatee ji'a 9 mucaan ciqicidhiidhuma keessan dhaggeeffata. Hin dubbatu, hin kolfu, waan tokko hin jedhu. Kun si'idhaanii si yaaddessuu? Of qabi mucaa keeti jedhii giiftii. Of qabi dhala kanaaf jedhii. Ruutaa inni takka salphaatti ilaalte kun boru gatii si kaffalchiisa. Isarra kaffaltee caala jechuudha. Gatii immoo akka har'allee kaffaltu kan si godhe ofii mataa keetiidhaaf jechuudha. Dubartiin kam dhugaan siin jedhe akka ati taate kana kan taate hin jirtu. Ani kaleessa malee dheengaddaa mucayyoo wayii nan ilaalan ture. Ijoollee lakkuu deessee 2dha kan isaan qaban. Waggaa 16tti haadha hin qabdu daffaramtee osoo goodaa keessa jiraattu lakkuu deessee abbaa manaa inni jedhamu hin beekamu jechuudha. Qaatti gootee dhugaan siniin jedhee jechuudha. Haadha kadhattee guddistu hin fakkaattu. Dhuguma dubartii waggaa 18ttis hin jirtan jechuudha. Mucaashii bareeffatte luuccee dubaraa fi dhiiraadha. Qumqummi goote qabatte annan shakki dhuguma dubartiin kun kadhattee dhala kana guddifachaa jirtiin jedhe dhugaa dubbachuuf tanaan hordoftoota kee. Ruutaan maal gochaa jirti? Maal ta'aa jirtiin jedheem. Ani gaafuma callisaan jedhan hin beeke. Ganni bira jira mucaanii. Yoo barbaade ta'e maatii isaa faana taa'e tokko televezyiinii ilaalaa. Guyyaa Ruutaan dhattee xuuxxoosistee deebitii. Abshir rakkoon qabaatiin asiniin jenna sharmuxaa saree jettan jechuudha. Jala yaatanii jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Ani mee waa malee miti. Nu hin jajjabeessaa. Nu hin guddisaa. Sinii kan hin jechaa jiru. Ruutaan dhala ishiin gabaa nagadaa jirti. Gochaa isaan gochaa jiran kana ilma namaa osoo hin taane waaqayyo isaanitti gaddaa jira. Waaqayyo inni uumaa namaa ta'ee jechuudha. Mee yaa sabaa kan waan baay'eedhaan rakkatee dhalli isaa jalaa qama miidhamaa ta'ee waataa jira. Mee si haa galatu dhala kana waan naa kenniteef jettee Ruutaan galateeffattee mucaashi qabattee Fiidiyoo galataa fiddee dhuftee beetti. Fiidiyoo Aminaa duwwaa, tonkolii duwwaa. Kun maaliif obboleetti kee? Ati tokko dubartiidha. Jireenya kee boruu akka balleessaa jirtu beektamu hin beektu. Irri dubartii jabeessituu, dubartii of qabduu, dubartii garraamitti siquu danda'a. Ati har'a dhala qabda Ruutaaf jalaa. Jireenya kee boruudhaaf gadi jechuu si barbaachisa ture. Abrahaam deebi'ee siif hin ta'u. Yoo siif illee deebi'ellee akka inni oliif gadi sanzalzal jedhu beeki kana. Hin deebi'uyyuu malee. Akkamittidhaan immoo mucaan osoo gannii bira jiru ganniin fuutee sarraatanyaan kee yookiin hojjettuun kee eessumatu fuudhee siin jette. Fidaa siniin jennaan maaliif diddan? Roobeel immoo yeroo darbe bakkan seenu seenee nan fida maaliif jedhe. Atoo maaliif yeroo fiidiyoo waraabuu dhufte kukkullattee babbareeddee dhufuun maaliif ta'e? Guyyoota 2 qaxxeettee dhuftee gaafa guyyaa 3ffaa gaafa buziyyee argitu maaliif akkasittiidhaan akti biyya irratti raawwatte? Maaf buziyyeedhaan akkasitti seerachuun maaliif ta'e? Kan gillee kee rakkoo buziyyee faana qabdu yoo ta'e buziyyeen anokkoo gootettiidha wayifuun siniin jedha. Of ta'iitii jiraadhu. Yoommoo gaa'ela kee deeffachuu barbaaddeetta ta'e gaa'ela akkatti miti kan deebi'u. Yoommoo waliif ta'uu baatan walii kanii nagaatti dhala ofii guddifachuun hin danda'amaa jettee kan dubbachaa turte jechuudha. Dhugaa buziyyee
dhugaa Abiraam dhugaa Hermeellaa baasaa jirtaa jechuudha. Warri kaan keessan immoo waan gaarii goote ganniin baga fuutee dhossitee warri jettanis jirtu jechuudha. Waan gaarii goote miti inni qabte gaama waan gaarii edda goote gadi saqamte gaa isa biraanis immoo carqii isinitti ta'u yeroo teknooloojiitii waan ta'eef carqii babal'aasaa uffadhaati jechuudha kan borci keessan sinii dhossu jechuudha. Maalidha moo garaatti baattu fee gooftaako buziyyeessa akkasuma jechuudha. Ganniinis maaniin akkanaa siniin jedhame ani kan hin jedhu. Ana mucaan na gaddisiise baay'ee tokko na gaddisiise loobxa'ee meejooko kuni jechuudha. Haadha yuutibara sabskraayibii kuma meeqa 300 200 qabdu akkasumallee ji'a miliyoon argattu in fakkaatu xoollayee mucaan kun nama kan kadhataa karaarra ciisuuyyuu jechuudha. Dumlumbusheedha akkatti inni bareedu jechuudha. Middinno kokkee maali kokkee mucaa mataa malee maaltu itti jira mucaatti? Lijee jettan moosayyuu moo lijee isaan malee maalii malee jettaa akkana nutti baatee intaane kuwataadha mucaa intaane kuwataadha luulii. Abiraam argitanii keerii keen qabu. Abiraam keerii mucaayyuu dhiisaa jira. Kan jedhee dhufee dhugaa dubbachuuf taanaan dirliq jedhee dhaabbate jechuudha. Mucaan garuu barbaadaa ture abbaan garuu zoor jedheeyyuu mucaan barbaade wanti isaan hojjechaa jiran bitaatti galee jira jechuudha. Ruutaan wa'uu goonaan Abiraam akka jalaa beekaa dhugaan siniin jedhe baazawwee akkoo Abiraam duwwaa miti tokko dubartii garaatti baatte kan gatee badu yaa hordoftoota wanti sinii galuu qabu jechuudha. Gatees immoo hin badu ture waa'umatu jira waan hin dubba tokko Abiraam inaasa'u dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Sababuma ishii waan argite irratti gootuuf Abiraam hanga har'aatti gara ishiitti deebi'uu dide jechuudha. Hojii ishiin irratti hojjettu irraatiin kan ka'e jettee immoo dhuftee mucaan kiyya na jalaa bade jette. Mucaan kiyya immoo na jalaa bade immoo erga jettee immoo haadha mucaan jalaa badee fakkaachuu didde. Maalidhaan akkanaa? Qalxaffeedhi malee of ta'i malee of danda'i malee haadha koo namni si jibbu hin jiru namni si jaallata. Ruutaa dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Ani suusii natti taatee turte baay'een ishii jaalladhaan ture. Har'allee namummaa ishiin jibbatoo hin taane hojii ishee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan olla jedhan baqaatan jibbe hojii ishee jechuudha. Namni waan gaarii tokko eeshimee kan na dhibeen na ajaa'ibeetu marra deddeebi'ee na ajaa'ibu waan ishii mucaa kana mee qabattee guyyaa gaafa tokko jechuudha. Viidiyoon tokko mee nu hojjattee hin beektu. Mucaan argitanii toota yeroo hundumayyuu kutaatti sarraatanyaa faana jira jechuudha. Yeroo namni dhaquun argitu mucaan hin jiru saaloonii ishiitu saaloonii rimootii qabatee taa'a jechuudha. Gizzee baay'ee ruutaa argitu jechuudha. Ishiin mucaa qubayyuu hin qabdu bakka achi booddee biraa baatii viidiyoo ishee hojjattuu faana hoolaa hojjattuu Itoophiyaa immoo ni beektu tokkittiidha. Mana walawwaltii carqii miiccitii nyaata hojjattii mi'a dhixxii. Mucaa raffiftee ishiin akka barbaaddetti hojii ishee hojjechaa oolte ishiin kun asiif achi deemte jechuudha. Abba barbaadde faana viidiyoo waraabaa oolte jechuudha. Aarsaa kaffale ruutaa dhala keetiif. Dhugaan siin jedhe aarsaa kaffale dhalli qalbii miti. Qoosaa miti dhalli dhugaan siin jedhe waaqa biraa sitti kenname. Inde isa sitti kenne yaadadhu. Sila atii fi Abirahaamii walitti dhufeenya gootaniif miti dhalli kun kan siniif kenname. Sii gala miti yeroo darbes immoo haadhummaa kiyya koo na butuudhaaf jirtu haadhummaa kiyya fudhachuudhaaf jirtu haadhummaa kee eenyuyyuu fudhatu akkati haadha taatuuf waaqayyotu si keessatti maatsanii kee keessatti uume wanta ta'eef jechuudha. Isa kana sirriitti hin beek ati illikii namaa dhiisati baas of keessaa dha'e of keessaa afuura kana karaa dheeraas hin deemsisu jireenya kee boruu jireenya kee galgalaa balleessa. Har'a dargaggoonni gaalatti hin galle dargaggoonni jireenya hin barre ijoolleen buttaa jira sirratti xibbaa xibbee taphataniidha. Ani okkoo nama gaarii nama jabduu nama cimtuudhaan jedheen ati dhiirri boru sittin siqu roota. Sin ajaa'ibu dhiirri boru sittin siqu. Dhiirri yoo boru sittin siqellee ati okkoo diqaalaa kee fiddee dhuftee abbaa dhala kanaa okkoo akkas gochaa turte siin jedhe mana keessatti akkati xoxamtee jiraattu kan si godha jechuudha. Ashii in argina waan ta'eef jechuudha miidiyaa kanarratti haadha in argina waan ta'eef jechuudha dhala ishii baattee gara gaa'ilaatti seente. Of qabdeeyyuu of heeddeeyyuu gatii baasteeyyuu
si shakkattiidhaan akkana taate maalaadha ko yoo of arrafachiiftan yoo aar ol of gaffalchiiftan amma buziyyeen dhugumsi dhiifti karaa naa taate jette karaa naa banti seeratti adeemtu jette akka seeratti adeemtu jette buziyyeen immoo nama qalli miti goota dhugaa dubbachuudhaaf bakka onnee qabdi jechuudha. Ruutaa kanaan baay'ee kadhatte ruutaa kanaaf baay'ee dubbatte har'an ilaalina sen baga fudhatteeyyuu osooyyuu fudhachuuyyuu baattetti ta'ee ganniini buziyyeen sila hin dhiistu turte buziyyeen kan dhattee gaafatte mucaan siranaa guddatu haadhaquu akka hoosaa biraa akka hoon immoo isa jirti buttaa jira ati ruutaa eessa jiru buttaa jira maatiin ishee eessa jiru buttaa jira sinigaleera hin gaafataman hin gaafa namni tokko immoo nama gaafatee fillaagootii abbaa sanaa gaafachuun hanna miti nuti illee maal jedhanii dhaqanii gaafatu maaliif gaafatu ishiitti irratti miidhame ishii tokko waan baay'ee maaxanii ishiitti irratti tarsa'e bakka hin quufne ishiin iyyuuti dadhabe yoom jetteeni jennee dubbachaa fi dhaadachaa fi turre jechuudha. Sinigalee isaan kana sababeeffataniit buziyyee irratti hojjechuudhaaf buziyyee gurraachessuudhaaf namni buziyyee akka gadi galabbatuuf jecha murtoo kana murteeffatanii karaa kanaan immoo inaaffaadhaan irratti ka'anii buziyyeetti akkana baatee ija babaaste kinoo har'ammoo jechuudha. Keessattuu immoo na ajaa'ibe hordoftoota maal akka ta'eettu liqqennaa mucaan ganni fiddee dhuftu jechuudha osoo dhaabattee haasoftu. Mucaa fudhachuudhaaf gaafa jettu kaameraa ilaalte jechuudha. Maaliif jennaan innaa ishiin mucaa harkaa fuutu innaa ishiin boochuu kaameraan akka ilaaluuf jechuudha. Isa bichaa immoo miti. Abiraam innaa dhufu hiqqi jettee booche jechuudha. Imimmaan boochaniif imimmaan hin boonye gargar baasaatii beekaa. Ani dhugaa dubbachuuf imimmaan qabachuu hin danda'u. Guyyaa baay'ee madaamiin kun gaafa ergi tiktookii ilaalee warra rakkatanii fuulli godhana diimata dhugaa dubbachuuf bishaan hin boohanii jechuudha rakkoo namaa hin danda'u garuu booda kana jechuudha imimmaan ruutaa keeritti na dabaluu dhiise keeritti hin gaddine bu'aa gadi bu'aatii ilaalame hojii nuti hojjechaa turre ruutaadhaaf dhaadachaa turre koo haasawwaa turre ruutaadhaaf aniyyuu isan ruutaadhaaf ennaa san akkasittiidhaan dubbadhee deeggare akkattan gaabbu dhugaa dubbachuuf nan gaabbu. Maalla dhibeen nama foonitiif akkasittiidhaan deeggareen jedha dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Ajaa'iba dhugaa fiddee dhuftee fudhachuudhaaf sila jedha waan baay'ee silan dhagayeef waan baay'ee silan ta'eefanii si jalaa fuudhee taragaagga'e baqqaa jette. Waan tokkitti ganni ittiin dhagaamne mucaa fuutee dhossuu ishee. Ishii edda immoo mana waraqaan dabarreeffamee gara poolis xaabiyaatti akka isaan sodaatame ilaaluudhaaf akka isaanii bataman ilaaluudhaaf jedhaniit waraqata geessi minaamina jetteeni achi booddee isaan bakka naawuu didanii jennaan akka iddoo poolisiin dhandhee ruutaan akka wanjalanyaa hin taaneef mucaa fiddee dhufte jechuudha. Eshikaa mucaa fiddee dhufte. Engadda gaafa ishiin buziyyee akkas gootumaa fiddeen dhufiin walitti bu'an minaamina jettee jechuudha. Kana booddee ani jedheeram warra buttaa jira mannoo yuutibara buttaa jira du'anii yoo jedhanillee namanii kan hin jedheef kanaaf jechuudha. Ruutaan osoo waan barbaadde taate dhugaan sin jedhe namni kana booddee ishee namanuu jechuudha. Irraan qabeena ammoo baazawee hin beektu tokko ganniini ennaa ruutaa fuutee deemtu mannaati ganni fuutee deemtu ruutaan hin beektu hin jedhina hin beekti sirriittidha. Ganniin baay'ee of eeggattiif ruutaadhaaf jechuudha. Kanaaf iyyuu ruutaa nama fiddee ganni keessa galchite jechuudha. Maatii ishii keessa galchitee jirti jechuudha. Obboloonni ati abbaan dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha hin callisan turan abaddan hin callisan turan ijoolleen dargaggoonni lamaan sun batalaayii hin callisan turanii jechuudha osoo mucaa ruutaa badeera ta'ee jechuudha hin beeku waan ta'aniif warri karaa sanaa calli jedhanii afaan isaanii cufanii tataa'anii jechuudha warri karaa kanaa immoo bookkisaa kan turan ebbaan ebbatti amananii akka mucaan hin banne beekanii dirriq dubbinni kan jedhanii tataa'an Abiraam argitanitti mucaan isaan badee ameeruudhaaf jaalallee fidee wal barsiisaa ture yeroo darbe faa jedhee kolfaa ture jechuudha maaliif dhugaa sala qabu Abiraam guyyaa gaafa tokko tonkolii hojjetee hin beeku tonkolii hojjetee hin beeku isuma kunoo gaa sababa ishiitiin dubartii bira deeme malee tonkolii gaaf tokkitti ruutarratti hojjetee hin beeku kunoo hojjetee yeroo hojjettan immoo fida azala kaa irraan dibiina dhugaaf dubbadhaati du'aa maali yoo astaayitii yoo viidiyoo irra hojjannes ta'e ko dhugaa dubbannee du'uu nu wayyaa de maalabboon maalidhaan akkana achi waan baay'ee naan jedheera deefi immoo jechuudha salbaajii
darsi kun dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Osoo fuuldura isaa dhaabbadhee isatti meenatti tola jechuudha. Gadhee ganaa sitti taphatte buziyyeen jechuudha. Likiskis jedha jechuudha akka saree. Middina yoo dhiira taatee dhaabbatte yoo dubbattee fi gaa'ela ishii deebisuu barbaadde ta'e gadi dhaabbadhu urdamiiti. Baga jettee yeroo darbe nda'umiyyuu Ermeellaan jechuudha. Asiifachi jetteen dhugum jetteen goota dhugaa baga taasofte bakka. Iddoo haasawuun si malutti ammallee dubbadhu dhugaan siin jedhe. Hin beektu immoo daba Ermeellaan. Daba tokkitti ishiillee hin beektu. Dabni ishii isa jaarsa namaa jaalatte. Kanarraatiin kanatti tonkolii asiifachi qabanii waan ta'e micciiruu kana waan tokkitti iyyuu hin beektu garraamii. Isa kanaan immoo jechuudha. Sanitti namaa jechuudha. Garraamii waan tokkitti daba hin beektu Ermeellaan jechuudha. Innaa akkasnaan jedheera isa kanadha jetteet. Bakka taragaaga'uu barbaadden wanni jedhanii innaa biraam dhufuudha jechuudha. Kan isaan bu'anii maal jedhanii hin dhufan. Dhufee Abiraam dhufee gaafanni jedhu maalidha jedhe. Anatu fuudhee na bira ture ishiin hin beektu jennaan dhugaa kee jettaa jedheen. Jennaan sarratanyaan buziyyee fuudhee naan jetteen jenne kanaafiyyuu kasasamnee jirra waan ta'eef gara seeraa deemna. Jennaan mucaan bilbiliiti mucaan azira jedhiini akka ittiin deemneef jetteen jechuudha. Maaliif jennaani isaantu kasasamaaree isaan maqaa namaan balleessine maqaa namaa jechuudha. Dhadhaa diba waanta ta'eef iddoo seeraa dhaqan isaan maal jedhaniitu iddoo seeraa dhaqu. Achii booddee wanta akkasii hin jiru naamna jennaan hojjettuun Ruutaa gannii fi buziyyee addan baastu. Nu gowwoomsitu miti ganniin achi miti kan teessu achitti miti kan galtu. Achi keessa jiraachaa miti kan jirtu ganni adda baasteen beektu sodaachisanii doorsisanii fuudhanii baanii hin jenneati. Akkasuma jettee Ruutaa. Si jammarra immoo sarratanyaan jechuudha. In kennitu mucaa. Si galaa in kennitu mucaa in kennitu. Sarratanyaan gaafa burcuqqoo cabsite akkatti sodaattu beenna. Ani sarratanyaadha waanan ta'eef jechuudha. In kennitu walii galanii tataa'anii hojjettu faan akkas jechuu qabda akkas goona jedhanii haasawanii mucaa fudhatanii ba'an. In kennitaati. Har'atoo maanka mana madaamii naa kennettee madaamiin tokko dhufteetti ta'e bilbiltee madaamii gaafattu malee kennitaa. Nun gowwoomsitan. Nuti jechuudha. Nuti isa sammuun keessan keessa jiru jechuudha. Gingilchinee qorree abaxxarree beennaa jechuudha. Sanitti namaa hani jechuudha. Kanaan nun gowwoomsitan. Fidaa ammoo gaafa Abiraam siniin jedhu in taphattamtii hojjettuu innaa isaanitti yaanii jettanii fiduu diddanii jechuudha. Kanaafiyyuu eessuma jettee malee eessuma keeti naan hin jenne ganniin immoo mucaadhaaf eessuma hin taatu anaaf eessuma taati malee jette waan dubbattu wallaalte. Ara Ruutaa ara dhiinni keeyyuu gadi dhume xuuxamteeyyuu dhumaa jirta Ruutaa. Ara Ruutaa dhala kee fafii. Jireenya kee boruu ilaali Ruutaa. Dhiiraaf jettee muufin maaliin ta'a minaa jettu jechuudha. Akkatti kana hundumaa of gootu ofii mataa keetiiti. Ofii mataa keetiiti. Isa biraan immoo Ruutaan cabalaa adeemtu irratti taphattaa bee. Mana xonqaa hin dhandhe Abiraam. Sinitti himaa. Mana xonqaa dhiisaati jechuudha. Abiraam hin dhandhe. Tooftaan isaanii tokko kan isaan akkana godhanii fi walii galaniiti. Akkamitti walii galanii yoo jettanii isuma dhugaan sinitti hima. Gaafa fiqirii faana Ruutaan walii galte ganniin hin beetti. Ganniin torbee sadiin adda dhuftee Finfinnee taa'uu jalqabde hin beetteedha. Ruutaa fi Ermeellaan maaliif akka araaramanii hin beetti. Akkamitti hin beetti? Joo waamteetu maaliif akka Ermeellaa fi Ruutaanii araaramanii maaliif sinaarse jettee gaafannaan tonkolee Ruutaa hin beennaa jedheen Joon jechuudha. Achi suni hundumti isaayyuu kan ta'e marii ishiitiini jechuudha. Kanaaf iyyuuti Abiraam gara seeraatti deemuu qabee jechuudha. Jalqabee jechuudha. Inni jennaan nannaqa rakkoon qabu garuu akkasidha akkanadha kottaa kan deemna jennaan waan barbaadan fidaa in deemuu jette jechuudha ganniin. Ganniin immoo nabaarina kan jettan mucuq godhamte abaaramuu qabdi danda'umiyyuu dhiqamuu qabdi dhugaa dubbachuuf taanaan. Gaafa Ruutaan kana hunduma yaaddee dhiira tokko irratti akkasittidhaan jechuun warra ishee hordofan hin kabajju.
gaa'elashiin kabaju, maatishiin kabaju. Amma mee Ruuttaa kan namni si hordofaa jiruu fi maaliif akka ta'e beektaa? Dhaloonni lafa dhugaan oolan. Anumaan faanayyuu dhaloonni lafa dhugaan oolu. Lafa wangeelaa hin jiru dhaloonni. Lafa quraanaa hin jiru dhaloonni. Sii galeera. Lafa barsiisa gaarii hin jiru dhaloonni. Maaliif yoo jette qilleensi amaan bara dhaloota leenjiseera wanta ta'eef kanatti hordofamaa jirtu malee gaarii sila gooteef hordofamaa hin jirtu baasawee jechuudha. Ishi baay'ee na ajaa'ibsiisa namicha. Hin dubbatuun maaliin jedhu dhugaa dubbachuuf garaa koona nyaatan. Ara basmaa maal otoo sin harkaa fuudhee naa kenne dhugaa rabbii. Osoo sin harkaa fuudhee naa kenne waaqi. Ruut ani baay'een sitti gadde. Akka kaleessatti ani loliyyeedhaan hubadhee hin beeku, ilaalees hin beeku jechuudha. Maqaa kiyya balleessitanii jette Kaarmeellaanis. Maqaa keenya balleessitanii jette ishin immoo torbee tokko booddee isin irratti hojjedhe jettee Ruuttaan hin dhuftii jettee dubbatteetti waan ta'eef achi deemtee dubbattaa ittiin eegada argitaniittu. Achi deemtee haasofta isa kanaan isaa sitti haasofte jetteeni. Kanaaf na ilaallata. Ati nama guddoo turte. Mucaa caalatti sittaanuu dandeessa. Garuu immoo maaliif wanjalanyaa keessa na galchite? Jennaan atarra miti kan jireenya keenya keessa galtee har'as miti kan mucaa kiyya narraa fudhattaniitti. Ruuttaa namni mucaa keessa irraa fudhate hin jiru. Namni si doorsise hin jiru. Ofii keetiif garuu akka doorsifamtuuf mucaan kun akka si jala atamuu danda'u barsiisteetta jechuudha baay'ee. Warri immoo dhala namaa atanii gurguratan kumaatamni isaanii jiru jechuudha. Kanaaf ati isaaniidhaaf karaa banteetta. Har'a ta'uu baatullee borullee akka wanti kun uumamuuf karaa bantee jirta jechuudha. Dhala keetiin qooste waan ta'eef ganaa gatii kaffaltati. Na hamani ganaa gatii dhala kanaa irratti kaffalta. Isa kana jettaati. Maaliif jennaan situ karaa banate wanta ta'eef jechuudha. Ajaa'iba. Ajaa'iban jedhamu. Baay'ee nama baay'ee garaa ofitti jabeessitati. Isa onlaayinii irraa harka sii cabaccabu dhiisati dubbiin isa miti baay'ee. Baazawwee jireenyi isaa onlaayinii irraa harka cabaccabu miti. Jireenya onlaayinii miti abboo jireenya keessaati malee. Kanaaf iyyuu egaa isheen maqaa kiyya balleessitanii teettiin ala sanadhaan dhiisii baqqaan dubbatiin jedheeni kottaa ennaan didanii isaan poolis xaabiyaa deemanii jiru jechuudha. Kasasamuun dirqama. Mucaa kee yoo ta'e kana dura suma biraa fuudhee ofuma isaa dhufee Abiraam fudhatee bahee hoteela geessee atachitti dhaxxee ilaalaa turte. Ammas irra deebi'een sitti hima. Isa lammataa ammoo si jalaa fuudhee mana Ermeellaa deeme Daanii Meerii si jettaniitu waan ta'e walitti wakabdanii qophii waan ta'e qopheessitaniif jennaan mucaa baqaa jedhee cinniqqeedhee mucaa fuudhee bahe. Mucaa fuudhee bahee mana ishii geesse. Maali jennaan isaan waan ta'e walii galanii irratti hojjechuuf turani. Ani immoo isaan miliqeen dhufeedhee Ermeellaan waan isa jaalattuuf mucaanis daa'ima waan ta'eef haala sanadhaan simattee jechuudha. Malee jechuudha namni daa'ima keessa jalaa fudhatee hin jiru. Hin sobiin ani sobuun jaaladha ani dhugaa dubbachuuf taanaan. Hin sobiin namni tokko mucaa jalaa fuudhuu dhaaf tattaafatee hin beeku fedha kee gaafatanii ciqiciqii keessaa diriddirii keessaa mucaan haa ba'uu singanaa wacan fixannee dorgommii keessan hin fixannee jedhamtan. Achi booddee ati karaa kanadhaan isa kana fidatte jechuudha. Amma garuu waan jedhamtee abaaramtu komentiin dubbistuu garuu seentanii dubbistuu. Ani hin dubbisu seenee komenticha sana dhugaa dubbachuuf taanaan hin dubbisan. Hin dhiqamte korootaan. Jecha jedhamuun hin qabne mee jedhaniini itti haasawaan jechuudha. Inna dammoo maali warri Ermeellaa deeggartan warri Abrahaamin deeggartan kan jedhanii irraa dubbatanis jiru jechuudha. Maqaa namaan dhayinaa akka ishiin fidetti kan isaan komentii barreessan akkana ni fidette jechuudha. Maaliyyuu yoo ta'e jechuudha danda'umiyyuu. Haniyyuu bagan arrabsame waaqa. Maaliif yoo jettanitu ta'e dhugaan kun akkatti ba'aa wanta ta'eef jechuudha. Gaafa ganni fuudhee maatii Ruutaa bira jira jedhamne habaaramne irra jechuudha. Baga habaaramne
maaliif jennaan yoo kaleessa abaaramnee dubbannee gaafa dhugaan immoo bahe immoo laphee keenya dhiinnee dubbanna jechuudha. Hinaasofna jechuudha. Inde maal abbaako umurii ishii guutuu dabuma hojjechaa hafti, umurii ishii guutuu amminuma hojjechaa hafti. Jiruu ishii boruun ilaallattu, jireenya ishii boruun ilaallattu, dhala ishiin ilaaltu, dhalli xoolagee dhalli meen xoolagee dhugaa dubbachuuf taanaan baala warqee muranii aduu keessa afan ta'e mucaan kana kaahaati ishiin aarsaa kaffalte lijee ishiin jettu kana kaa sijjammara koo akka haadhan taananii bazaweeyyuu kan hin baree eegaa jechuun ulfooftee deessetta isa kana sin shakku haati immoo guddisarratti kukkullattee gaafate dhuftu babbareeddee gaafate dhuftu jechuudha. Eessa lixxu ishii ifaan fa'ii eessa lixxa kanaa dhooketti akkatti aboottifattee akka barbaadde ta'aa turte haasawaa kan turte atiyyuu gana kaffalta karaa dubartii yoo dubartiin tokko sitti sittee aarsaa sin kaffalchiisiin umaa miti jechuudha. Ati garuu ermeellaa afaan aarsaa dabarsuu barbaaddan ta'uun hin ta'u. Akka garaa jabeessiteetti baasawee jechuudha. Abiraamin ermeellaan gorsiteetti baay'ee. Mana dhaqee mee yookiin iyyuu mee tonkoolii wayii Abiraam irratti hojjechuudhaaf jedhaniit inni mana dhaquu dhiise. Tooftaan isaanii meeshaan hin galle qimamee sammee. Amma boru moo maal hojjetta? Maal fiddee dhufta ishii? Maaliin seennu? Maal fiddee dhuftaa bucheekoo? Dhiqamaa gaama. Dhiqamaa durattuu xonqaawotaa durattuu warri ruutaa akkas jedhamu jalqabdan mitiire hamma gaa yeroon sina ragaxxi jedhamtanii dhiitamtan hin barbaaddan wanta ta'eef jechuudha. Maal godhure? Sgoo ara sanyii koo zarii kootiin hin gahine. Ilma Oromoon tala Oromoo qee Oromoon fidii waan dhugaa dubbachuuf taanaan dubartii akkattiidhaan cebarbar gootee nama walitti nattu jechuudha. Herbisuma sijjammar okkoon dhaloonni siin jedhe dhaloonni kan si hordofaa jiranii fi dhaloonni lafa faarfannaa yoo loolanii lafa warra maaxanii isaanii mul'ifatanii hooluu kanaaf hordofamaa jirta asiin jechuu barbaadan giiftii kiyyaa kanaaf gaarii godheen hordofama gaarii godheen na leellisuun jedhiniin jechuudha. Na dammoo hordoftoonni keessa bala deemuu qabdi jiru laayikiin haa godhaa lammii.